harka fuure kabajamtoota hordoftoota oromo multimedia production bakka jirtanitti salaamtaanta isin bira haa geessisaniin jecha arraas gaa akkuma beekamutti gaa kunoo sagantaana gaafadhu keessummaa ajaa'ibaa keessummaa isin jaalatan qabadheetiin isiniif dhufee jira. Keessummaan keenya kan arraantinaa neeshin of minaami neeshin jechuudhaan kan beekamu gaa jaaloo juus qoosaalee adda addaatiin isin bohaarsaa kan jiru jaaloo juus qabadheetiin isiniif dhufee jira sagantaan sagantaana gaafadhuuti sagantaa tana gaggeessaa kan isin waliin turu aan obboleessa keessan Iid Alii Muusaati akkasumas ogeessi kaameeraa Ahmed Ibrahim Jaalaleen waliin jira. Meegaa jaaloon gaafii isaaf dhiyaatte hawaasarraa jaaloo juus gaafii hawaasarraa isaaf dhiyaatte maal jee handeebisu kanuma waliin laallu ta'a hangasuu isinis nu faana turaa isiniin jenna. Ati kaartoona moo nama? Fuula kee isa dhugaa yoom nutti mul'ista? Hojii kaartoonaa kanatti maaltu si kakaase? Kan na fuudhi isin jettee jira deebisaa maal deebistaa fi? Waan hojjettu kana namaatu siif kannamoo siitu barreessaa? Jawaarii fi Abiy eenyurra jaallataa? Kaartoona daddeemu yoo isin jaannee hartaa? Jirra jirtu daawwattootaa fi hordoftoota Oromoo Multimeediyaa duraan dursee Oromoo Multimeediyaadhaan kabajaan asinna afeeruu keessaniif guddaa takka naa galatoomaan isiniin ja'a. Itti aansuudhaan immoo gaafii naa dhiyaatteen deebisuu yaala. Okey gaafiin dura naaf dhiyaatte maqaan kee guutuun eenyu jetti? Maqaan kiyyaa Farhaan Idrisiin ja'ama. Eessa dhalattee guddattee? Eessa jiraattaa? Haniin dhaladhee guddadhe magaalaa Jaalalaa magaalaa Dirree dhawaatti? Haniin jiraadhus achuma? Ati kaartoona moo nama? Ani sooshaal miidiyaa irratti kaartoona lafatti immoo nama? Fuula kee isa dhugaa yoom nutti mul'istaa? Gaafii tanaaf ammaaf deebisaan qabu garuu namni na laaluu barbaadu hojii kiyya keessatti na haa laalu? Jecha minaamineeshin jehu kana anaatu diskaver godhe for the first time. Minaamineeshin jechuun waan wal keessa jiru takka jechuudha. Fakkeenyaaf hamaa, gaarii, jallaa, diriiraa, jaalala, jibbeensa, khayrii, sharrii, baqaawwannummaan uummata keessatti agarru hundinuu minaamineeshin jedhama. Hojii kaartoonaa kanatti maaltu si kakaase? Honestly, hojii kaartoonaa kanatti wanti na kakaase? I want to be a creator of happiness. Nama gammachuu uumuun tahuu barbaada. Ofii xiyyaafillee gammadee namallee gammachiisuun jaaladha. Addunyaa kanarratti diinni ilmi namaa guddaan dipreshinaa, istiraasaa, minaamineeshii waan kana fakkaatanii. Tanaaf waan kana dhawamsiisuudhaaf gammaduu dandeehuu qabnaa jedheetiin amana. Fakkeenyaaf namni tokko waan hunda qabaatee makiinaa bareedduu, mana bareedaa, qarshii miliyoonera qabaatee yoo gammachuun qabaanne jireenyi ittiin tolu dipreshina keessa seenaa jechuudha. Dipreshina jechuun sammuu ilma namaatiif hin barbaachisu waan fokko ta'a tokko. Dipreshinni akka idil addunyaatti waanuma dhageenyu. Sababa dipreshinatti nam meeqaa if miidhee, nam meeqaa miidhame waanuma dhageenyu. Tanaaf ani kaartoona qofa osoo hin taane waan gammachuu namaa uumu hunda baradheetiin yaaluu barbaada. Inshaallah. Kan na fuudhi isin jettee jira deebisaa maal deebistaa fi gabaabumatti faate dadda fi manguddoo fi jimaa ergadhu hunja'an. Jaalallee ni qabdaahi? Jaalallee hin qabu? Jaalachuu immoo ilkeen itti cabse ni yaadadha ammaan dura michoo takka haalaan jaaladheetiin yeroon isii arke hunda rifadheetiin deemisina raabadee dirruma diriirtu sanatti gufadhee kufuu ture. Waan hojjettu kana namaatu siif kannamoo siitu barreessaa? Kan namni naa kannus ni jira irra guddaa immoo naatu barreessa. Jawaarii fi Abiy eenyurra jaallataa? Gaafii tana galatoome gubbaa nu taalla. Next please garuu sodaadhee sitti hin fakkaatin kabajaadha. Kaartoona daddeemu yoo isin jaannee hartaa? No never. Fuula duraaf eessa jiraachuu feetaa? Anemmas Oromiyaan jira. Fuul duraafis Oromiyaa hangaandu. Mudannoo hin daganne takka nu hime mudannoon hin daganne ta haalaan na kofalchiiste takka yoo jiraate dhiyeenya kana nama tokkootu maqaa kiyyaan FB banatee filoo daldalaa ture saniin ol bahee uummataan nama kana dhaqaati riipoortii naa godhaa jeen akkasitti dhaqanii riipoortii godhuu dhiisanii filoo laayik naamineeshin godhanii jajjabeessan. Hojii kana itti fufuuf hamileen si barbaachisu nu hime hojii kana itti fufuuf hamileen na barbaachisu laayik sabskiraayib sheer naamineeshin godhuudhaan na jajjabeessu. Dhaabbata Oromoo Multimeediyaatiif maal dhaamtaa? Dhaabbata Oromoo Multimeediyaatiif wanneen dhaamu jabaadhaa jajjabaadhaa hojii gaarii jirtanii if duuban deebi'inaa never give up nu jiraadhaa kabajaan asiin na afeeruu keessaniifis galatoomaan isiniin ja'a rabbii jechaan isin jaaladhaa assalaamu alaikum. Daawwattoota keenya kabajamoo jaaloo juus gaafii hawaasarraa isaaf dhiyaate bifa kanaan deebiseeti jira. Mee isinis gaafiin isin deebisa kana akkamiin yaaddan?
channel oro multimedia tv yohan haria tatate asman subscribe goda mati nuta sinin jecha seganta tanurat yenyu kabde sinif haadi addu comment jiratu nu barresa oro multimedia yohan haria tatate subscribe goda mati nuta sinin jenna gudda golto ma sinjalna horabula jiradda.